Mana kana dhufan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manni kun waggaa 1400 guutuu qaxxaamuree lafa keessatti dhukatee biyyeen irra aanuudhaan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن مدينة رسول ربي صلى الله عليه وسلم. كرا مسجد قباء فندر مسجد الجمعة بك رسول ربي صلى الله عليه وسلم صلاة جمعة صلاة لأول مرة في حياته. فندر سني منا صحابتك عتبان ابن مالك جرمت أرقم. من كن وقاكم تقوفي إبا فرقوتك التأمري lafa keessatti dhukatee biyyeen irra aanuudhaan dhakaa madiinaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam marse irraa ijaarame humna cimaa qabu waggaa 1400 guutuu qaxxaamuree jaarraa keenya dhaqqabe mana sahaabaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam gubbaan isaa irraa diigamullee dhaabni isaatii fi girgiddaan mana isaa jalli isaa hafee jira. Kutaawwan adda addaa akka inni qabu asirraa hubachuun ni danda'ama. Itbaan ibn Maalik sahaabaa rasuula rabbiiti sallallahu alaihi wasallam manguddoodha. Rasuula rabbiitiin gaaf tokko yaa rasuula rabbii an dhufuu hin danda'u gara masjida keessanii akkam godhaa jedhee rasuula rabbiitiin hayyama gaafatu barbaade mana salaatuuf. Booda qaala lahu rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam atasma'u nidaa adhaana ni dhageessaa jedhanii sagaleen adhaanaa mana kanatti sitti dhagahamaadha rasuula. Eeni dhagaha jennaan erga bakka sagaleen adhaana masjida kiyyaa dhagahamu jiraatte dhufi jedhee rasuuli rabbi sallallahu alaihi wasallam. Itbaan ibn Maalik bifuma saniin salaataa ture booda dullumma keessa ijji isaa jaamtee ijji isaa dhachuu dhaamtee rasuula rabbiitiin akka dhufuu hin dandeenyetti himnaan guyyaa tokko rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam mana kee dhufne jedhanii Abii Bakrii fi sahaabaa isaanii qabatanii mana kana dhufan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana kana keessa ol seenanii manneen kana keessa kutaa kamitti sii salaata jedhee rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam achumaa Itbaan ibn Maalik manguddoodhaa ulee dhadhaabataa ka'ee itti garsiise Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutaa kanatti naa salaataa jedhee rasuula. Allahumma salli wa sallim alayhi. Achii rasuulli Abii Bakrii fi sahaabota wajjin iddoo kanatti bakkana salaatanii isaan bahuuf taanaan hin baatan jedhee rasuula rabbii qabe. Maal gochuufi barbaada? Affeerraa Nabi Muhammadiif nyaata xiqqoo tokko qopheessee rasuula rabbiitiif sallallahu alaihi wasallam qindeesseeti. Nyaanni inni gaafsan qopheesse maraqa foonii fi akkasuma daakuu duqeetii muraasa walitti makanii bifa marqaatiin ka akka amma fakkeenyaan biyya Arabaa keessatti hariisa jedhamee beekamu yeroo ammaatti bifa sanii rasuula rabbiitii dalagee Nabi Muhammadii dhiheesse. Akka biyya keenyaatti marqa jechuudha. Marqa biyya Arabaa Nabi Muhammadii dhiheessee rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam nyaatanii dhuganii kutaa mana Itbaan ibn Maalik haga guyyaa waggaa 1400 booda nu qaqqabee nullee ija teennaan mana Nabi Muhammad keessa salaatan agarre mana sahabaa sun keessa jiraataa ture Itbaan ibn Maalik. Itbaan ibn Maalik min ahli Badri Uhud warra Badriin dhufee fi warra dirree Badrii keessatti injifannoo gaafa kaan rabbiin mu'mintootaa kenne san keessaa gonfatee fi dirree Uhudillee dhufee gabayaa rabbiin mu'mintootaa kenne san gabayate keessaa tokko. فرضي الله عنه وأرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.